Atina gamma ma beesen aanergi. Isi jaalallo na eegadhi isin jedha gamma hojiin arganne. Waan akkana narra lakkis siif jedhee rifees golta hin deemu. Torbaanum kan callaa naa qabadhu wallaahi torbaani kun hin dabru. Waan torbaani narra lakkis guyyaan kunuu dabraan narsimuu gargar hota. Obboon hin lakkisin ani si malee jiraachuu hin danda'u please. Yoo na malee jiraachuu hin danda'e maaf waan affennaa hin kenni. Bita hojiitti hin jirre khiraa abbaa jaarso haallee gammanu hin yaamne. Arhanki ati maaf beesen qaam laftana taduga qaamachuu dhufte. Abbo jaalallo akkasin jedhin alleen iyyumtan guyyaa tokkeessumaa ba'a. Narra lakkati na tajjabeessa sun galgala hannaa hin kennin na jibbaa. Abbo jaalallo please. Bese anini bese kap bese anini bese kap bese anini. Mango fart. Atini beeselam callaa qabda. Atini agam kap. Hojjaan hin gabbaasini saabda. Men agarsiis. Hayyee nuwaas. Tokko. Lam. Savi. Afur. Sham. Ja. Intel chalis. Chal. Lala chalis. Isin talti challi boyni. Laal anini beesiti tan jaanu si henne ati sun lamaan naa kennite. Ati beesee hedduu qabda. Ijoollee xixiqqoo homaa iyyoon beektu. Isin badee akkam beesee xiqqoo kenneef iyyoon beektu. Ati beesee hedduu qabda. Ani beesee lam qaba. Ati beesee ija qabda. Eetaa namja intal suni ergee yoo hammataan isin midhaafattu yoo hin argatti. Laal caqasi. Akkam beessa si henne nam tokkollee itti himin. Ayoollee waan kan tokkollee itti himin. Maan jennaani ijoollee xixiqqoo beessa hedduu kennuuf hin dasaaniiti sawa. Hojja isiin beessitan atiin beessitan garsiifatte beessan cufaayyuu sirraa fuuti. Dhageette nam tokkollee callaatti hin himin. Matiin tanaan beessitan heddeen badi posiitiin taasisuun ni ergaa fi. Addan akka malees jaalataa yaa? Akka malees jaalatu. Isin badin beektu yoo akkam beessisnu irra guurradheeta dhibitti kenna. Allah waaqa galatoon waaqi akkam bitaa nama eebbisa. Jaalalloo beessitaa shilingii 700 argadhe 300 galgalee si barbaada yaa? Abboon hawaabs jaalalloon beektan akka malees jaaladha. Laal galgalee hin dabartu galgalaa si gaffida. Ayyee. Garum jirtut kuleen ayyaana qabaddi nam cufaaniti nam barabeetu na gaafaddi wamaan kee jedhu dhageette kuleen ayyaana. Walla rabbi kiyya beessa biyyaan hin baasine beessa chamaataan deeni yuunaftiin qabaa'e beessa biyyaatiin duuna dhowwinna. Ijool bataar ees gaakkan. Waktiin hin jirtu diirama haydee mare. Kayaan tumaan qabdu bata. Isin alti bareeddu dhan tun garam jirtu bata. Hee? Bareeddu! Anjiraadee beesiduu qaba. Bareeddu! Hoo ayo! Ousi jigin nameetin. Barande jiraayo. Meergaadaa hanga kooti. Ani dukka deemi anan ibso qaari gabbittiin jedhe. Maaf agarman deemi? Ayo maafa bit. Bicheere kiiloo lamaati. Sokorii, aananii, shiniyyi kudhanaan raafte naannaf buskuttiin bitan. Ijool jikkoon akkan jirti maal labsisuun laf namni kee jiru. Kakeessummaan nu gayyaatu dhabbam laal. Ajaa sagaleen kalee cuffitan.
ما كل لفتة كانت كده بريال أمبا سغلين تغني إسراف ونقول كتير ما هنا وهذا كانت كده بريال وقارن كلي بتنتاني بستان شرفتي وبعض الأكل واه هجوك فهم بالسيسة أدواني كان إبي نوباني كان إبي بنان والبر kalian karena mah akan kisare dokter baru itu untuk dokter sini yol iri hanjarat kap akil mah berat itu kesemua saya sama ini kumah tak kasih ada Halo, ya Khalid sana kan bultan. Das sana gani balala. Fayyuma. Hayye ma naguma. He? Sarir. Nufent wal anidan. Namicha. Niti dane. Ardah. Meeg hojjeni niituu fidhaane gurbaa soddaamaad kee kaare hee namni wal obbaase bad warri sun bitta dhaqan kin qabu istaafurullah ar nagaa martof dhaan jedhan laa ilaaha hayyee badamtuun nan beekarii galuu mal injirraa waan biyya nyaannetti jaartin hayyee askartii qabe am keyaa qabe keyaa qabani kee buusanite ka giingoot kaaniti lakka miisha hidhaniti miisha isaa namni sun adaabuu qabu akkanum harkaaniti gamniiti sun lak dhakan ki warsuni antara baran saadiyan warri sun callaan ittiin dhiyaati faamilii sun si fuudhin jedhen warri akkanu rabbitti naarisin najaarsi warraatu bitti akkanu nam dheen dhaana duri suniin beekan hayyee laa ilaa waaqni bir dabarsin Mchele, sukari, biskuti. Mchele, sukari, biskuti. Inta mana kuma? Ma bawa deh. Besen ingat tu jalan. Besen? Besen ingat tu akam. Sini kini betul pasti kentame. Ada gudana rafrate tanaken. Hah? Ken enak wana fakaran bisa deh ken. Wan kerle dukum nyadi. Guyo. Gurba guyo. Mana yo? Bakti hatu. Besen betul bang tanaken kene segala nubi teren tak kesuma ya gacu jurnui. Bese tamam, bese to kolle ngarrebe, bese to kolle si ranfune. Enti musi da uji, si musu food me. Loud speaker kai. Sigu yo, shilingi dip torbana air kita shilingi dip sa di met half. Eh?